Wanni Nabiin alayhi salaatu wassalaam warra Banii Salimaa jedhanii ummata tokko qe'ee masgidaa galla isaan jennaan, qe'ee masgidaatti hin galinaa jeen. Manuma keessan, achuma ganduma keessan san ta'a jeen. Tuktaba athaarukum, tarkaanfitee isinii barreeffama, achuma jiraadhaa jeen. Achuma ta'a, tarkaanfiin teessan isiniif katabamtii jeen. Achumaa deemanii tarkaanfii heddummeeffatanii masgida dhufan. Lakkuma tarkaanfiin baay'attuun sawaabni walirra baay'ate jechuu beeka. Lakkuma halaala irraa dhuftuun sawaabni kan kee dachaa tahaa beeka. Namni masgida biraa gabbee masgida dhufee fi ka halaala irraa deemee dhufe wal hin qixxaatu. Wal qixaa miti. Ka tarkaanfii dheertuu deemaa dhufe suniitu a'zamu ajran, sawaabatti guddaadha nama ollaa masgiidaa ta'e gabba'ee irra jechuudha. Namni guyyaa jimmataa ganamfatee kasit deeme kulli tarkaanfii irra sawaaba amma tokko harkataa jee. Rabbi nu haa kan. Amiin jaa. Sawaaba akkasii Rabbi isin haa kan. Anaafillee Rabbi haa kan. Ana ka isin ziyaaruu dhufillee ajirii ziyaaraan qabdu Rabbi naaf haa kan. Amiin naatti jee yoo. Isin ziyaaruuf hin ka'ee dhufe bar Hararirra. Masjiida dhiisee, jammaa guddaa dhiisee, waa guddoo kan hin dalagu dhiisee, masgiida ganda kanaa, ganda masjiida Khaalid kana ziyaaru malee jee isinitti dhufe. Malaayikaan rahmataa natti haa dhuftu anis. Amiin. Akkuma anan isinitti dhufe na wajji malaayikaan rahmataa isinitti haa dhuftu. Malaayikaan jaalalaa isinitti haa dhuftu. Masgiida keessan kana kan Rabbiin jaalatee jaalala isaa biyya keessa facaase Rabbi haa godhu. Kan namni itti as yaa'u malee irraa achi yaane Rabbi haa godhu. Alla maskiinni sun waa mi'aa waa kajaan Rabbi isin haa godhu. Yaa Rabbi amiin. Heewasaa ka qabullee Rabbi heewasaa irraa haa qabu. Namni obboleessa isaa tokko ganda biraa keessa ziyaare ka'ee, namni nama laaluuf masgida tokko laaluuf ziyaaraa deeme, malaayikaan karaa teessu, karaa irratti Rabbiin malaayikaa kaayaaf. Akkam jettiin? Xibta wa xaaba mamshaaka wa tabawwa'ta min aljannati manzilaa jettiin. Xibta, tolte, wa xaaba mamshaaka, deemichi keetilleen tole, wa tabawwa'ta min aljannati manzilaa, jannatarraa qubsuma qopheeffatte, bootaa qopheeffatte malaayikaan jettiin. Rabbi isa ajrii san Rabbi naa haa kanu. Isinillee kheyriin isinitti haa dhuftu. Akkasitti duuba islaaminaa wanni itti nu ajajju waan gaarii dalaguun nu ajajji, hamtuurraa immoo nu dhoorkitii beeka. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Waan irraa nu dhoorkitu qabdi islaaminaan, waan itti nu ajajjus qabdii beeka. إن الله يأمركم بالعدل، haqa dalagaa isiniin jaa Rabbi, haqatti isin ajajaje, haqa dalagutti isin ajaje. Haqa dalaguun namaa fi nama iddoo dubbatte haqa dalage, ragaa yoo baate haqa ragaa bahe, cubbuun masakkarin. Yoo jaarsa ganda keessatti dubbii ilaalu taate karaa malee murteessin, waan malee murin, gosummaan laalin, dantaa wayiin laalin, kun qabaataadhaa kun dhabaadhaan laalin, haquma Rabbii kanuma beeytu san, dubbiin tanumaa haqaa ka beeytu san ragaa sanuma murteessi malee. يأمر بالعدل، jaarsaa jaartii iddoo dubbatte haqa dubbadhu je. Nama lama ka wallola iddoo dubbatte haqa dubbadhu je. Haqa shari'aa gaxxamu, haqa hadiisaa Quraana gaxxamu dubbadhu, hin maqin haqarra. Yoo ragaa siyaama mana murtii dhayte haqa ragaa bahi, cubbuufitti hin masakari. Meeqaantamii meeqa ka deemee mana murtii yogguu dhaqee, ka ala barcaa fudhatee barcaa nyaatee, mana murtii yogguu dhaqee haqarraa maqee, cubbuu masakkaree, ibidda bitatee kan mana isaatiin gale meeqaantamii meeqa jechuudha. نجنا من ذلك، san duraa najaa nu haa baasu. Arraba keenya haqa Rabbi haa dubbasu. Haquma dubbadhaa jee Rabbiin. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Ee wallahi, yaa warra amantan, isin warri amane, haqa ragaa bahaa, haqa dubbadhaa, haquma masakkara. Namni isin masakkartaniif sun abbaa keessanillee osoo ta'e, obboleessa keessanillee osoo ta'e, lubbuu teessan irratti illee osoo taate, haqara masakkarii. Yoo dureessa ta'es, durummaa isaan laalin, wayin irraa liqeeffadhallee jettee, waan haa liqeessullee hin beeku, faraqaan bira kaayyadhan jeeyin, haquma Rabbii sun masakkari. Yoo miskiina ta'es, oo namni kun miskiina irraa hin achi dhiibaan jiinii, dureessaa miskiina lachuu Rabbi qabani, haquma jiru sun masakkariya. Rabbiin kanan nu ajajaa beek, amantiin Islaamaa kanan nu ajajjii beek. Irraa illee wal dhoorka. Nama cubbuu masakkaruu deemu, mana murtii yoo deeme, haqan malee cubbuuf ittiin masakkariin jaarraa wal dhoorka. Ammas Rabbiin wal ihsaanii, toltuun nama ajaja. Tola oolu, tola ooltummaa jedhaniin gaarii dalaguu. Rabbi hojii toltuu dalaguu qabna. Rabbi hojii toltuu dalaguun maali? Maali ihsaana jechuun jennaan, أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Rabbii kee geebartee gabbaru, akka waan laaltee ijaan Rabbi agartutti sodaattee Rabbi gabbaru. Atillee yoo arku baatte, inni si arka, inni si arka. Akka waan ijaan agartutti Rabbi sodaadhu. Hogguu ibaadaa gootu, Rabbii kan kee ibaadaa isaa tolchi, Rabbii kee wajji hariiroo tolchi, Rabbii keetii wajji jireenya tolchi. Hariiroo isaa wajjin tolchine, bakki itti duraa baatullee hin jiru beek. Bakkuma feete, goda feete seentu jalaan baatu. Suma seena, suma fuudha, qabruma si galcha. Faranjichi tokko akka jee, biyya kana dhufee oguu lafa ooroota fadis laale, bishingaa fadis laalee, "Bishingaan kun maaliin akkana dhalee?" jee. "Rooba Rabbumaan nuti roobse," jedhaniin. "Mee motorriitti bishaan guuru hin jiru?" "Hin jiru," jedhe. "Eela hon qabu?" "Hin qabu." "Kanumatti hin laffaane, ka bishaan laftachii keessa itti hin baafanne, kanuma roobuma samii qofaan akkana bilchaate?" Jennaan, "Ee," jedhaniin. "Yoo roobni sun dhaabbate hoo maaliin fayyadamtanii? Waan fayyadamtaniin takka maal qabdan?" jennaan, "Oggu roobni dhaabbate maskida dhayneetuma wali qabamnee, 'Yaa Rabbi, nutti roobi' jenna, numaaf itti rooba," jedhaniin. Ajaba jee, wallahi ni ajaa'ibe. Gaafa faranjichi hin beekan, isaan waan kana hin beekan. Rabbiin namaatti roobaafi kadhatan namaaf dhagayaafi kadhatan irraa harkatanii kanaa hin beekan. هم كالأنعام, akka loowwaniitti jarrini. Ahaa, jee faranjichi, eega hogguu rooba dhabdaniis nutti roobi hogguu jettan, ka isinitti roobu ta'e, isa sanii wal diduun hin feesisu, wal hariiroo keessan jabeessaa wayii. Isaa wal diduun hin feesisu, hariiroo isaa wajjin qabdan jabeeffadhaa jee kan faranjichi. Ee wallahi, jabeessi hariiroo siifi Rabbiin kan kee, siifi Rabbii kee hedduu waan biraan godhin, waan biraa hedduutti hin yaamin. Isuma qofa yaami, isuma qofa gabbari, isumaa salaati, isumaa sujuuti. Waan biraa makhluuqa itti hin qixxeessin, shirkii itti hin godhin. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Hin fedhu Rabbiin shirkii cinaa godhu, cinaa waan bir wadwadu. Amma Abaadirii fi Abdalqaadir roobatti ni roobanire? Ni roobani? Hin rooban. Hin dandeeni? Hin dandeeyan. Caama deebisuu hin dandeeni? Hin dandeeyan. Gaafa qabrii geesseen techi keessa si dirmachuu dandeeni? Hin dandeeyan. Jala murii, gubbaa murii, kan fiille godhi akkasi beeku. Hin fedhu Rabbiin isaa gadi waa bir gabbaru. Isa cinaa waa naannee sun eehamu. Akka gariin namaa shirkii cinaa nama godhu. Sheekuma tokko fa qabee yaammata. "Yaa abaluu, abaluu, naa dirmadhu," jedha. "Yaa Abdalqaadir, naa dirmadhu," jedha. "Yaa Abaadir, naa dirmadhu," jedha. Hin fedhu Rabbiin. Hin fedhu, wallaahi, billaahi, tallaahi, hin fedhu Rabbiin. Hin jaalatu. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Isa gaditti nama yaammachuu hayyeen jiru. Gariin namaa maal jedha? "Irkoon tiyyaahuu isa," jedha. "Kanii itti irkadhu Abaadirii, Abdalqaadirii, abalu," jedha. "Sheekh abalu, sheekh abalu hin qaba," jedha. Assalaamu alaikum yaa sayyidii, assalaamu alaikum yaa sanadii. Abaadir abbaa nu dhoorki badii, dirmataa guyyaa rakkoo achi gadii ja'a. Ni ta'a? Hin ta'u gaa. Dirmataa guyyaa rakkoo achi gadii, guyyaa rakkoo achi gadii naa dirmadhu namaan jechuun, guyyaa qabrii keessaa naa dirmadhu ilma namaatiin jechuun ni barbaachisa. Ni feesisaa? Hin feesisu. Eenyu kan namaa dirmatu? Allaha qofa. Yaa Rabbii guddaa nu dhoorki badii, dirmataa guyyaa rakkoo achi gadii. Ee wallaahi. Akkana inni dhorkaadha? Kun dhorkaa maka. Yaa Rabbii guddaa nu dhoorki badii, dirmataa guyyaa rakkoo achi gadii. Kun dhorkaadha? Kun dhorkaa miti. Yaa Rabbii guddaa badii nu dhoorki. Badii irraa nu tiisi. Guyyaa rakkoo achi gadii atummaan nu dirmadhu isaa yoo Rabbiin jenne hin jedha, sun barbaachisaadha. Kun kadhannuuni. Namaa yommuu akkas jenne hin jaalatu Rabbiin la. Hariiroo teenya Rabbii hojii tolchinee, isuma qofa yaammannee, isuma qofa gabbaruun nurraa fe'e nu barbaachisaa beeka. Ihsaana jechuun akkana. Ibaadaa keessatti ibaadaa hubaa qushaasha hin qabne, xaliila saniin Rabbi gabbaruun ihsaana jedhaniin. Wal ihsaan jechuun akkasii beeka. Ihsaanatti isin ajaja, akka waan ijaan Rabbi agartanii Rabbi gabbarutti isin ajaja. Ihsaana biraatii jiran maas. Ka abbaan ilmaa toluu qabu. Ilmi abbaa toluu qabu, ollaan ollaa toluu qabu, shariikni shariikaa toluu qabu, namni beeyladaafillee toluu qabu, loowwan keetiifillee toluu ko qabdu, ciisarraa eeguu, qoonqoo isaa eeguu, yoo qalattu ableerraa qaruu, yoo qalatte nyaachiftee obaaftee dheebuurraa baaftee qaluu, ihsaana jedhaniin kanaas. Ihsaanni kunis barbaachisa. Namaa wajji hojii jireenya tolchu, hariiroo ollaa allii tolchu, hariiroo abbaa fi haadha tantee wajji tolchu, haadhaa fi abbaa kan kee wajji akka gaarii jiraachuu, haadhaa fi abbaa kan kee khaddamu. Falaa taqul lahumaa uff walaa tanharhumaa وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اي والله. وقضى ربك، ربك أججي فردي قدي، ألا تعبدوا إلا إياه، isa malee gabbartanii gabbaruu dhabuu, na malee ka waan birin gabbarre jee Rabbiin ajajee murteessee beeka. Eegee ibaadaa isaa dubbatee, وبالوالدين إحسانا, haadha abbaa keessanii tola ooluudhattiin isin ajajeje. Haadha abbaa keessaniif ergamuu, haadha abbaa keessan qaalii godhuu, haadha abbaa keessan kaddamuu, haadha abbaa keessaniif waa bilcheessuu, waa godhuufi. Ati dardaraa ogusi guddisan, ammata 10 ol dabartee jabaatte, shidaa fiduufi dandeessa, bishaan fiduufi dandeessa, nyaata bilcheessitee bira kaa'uu dandeessa. Ayyoo teetii fi abbaa kan kee akka kaddamtanittiin isin ajajee Rabbiin سبحانه وتعالى. Taa'ii dafkaa ayyoo teetiitii fi abbaa keetiin nyaadhu siin hin jenne. Eegasi guddisanii ati ayyoo fi abboo kee nyaachisi siin jee bara. Ayyoo fi abboo kan kee gammachiisuuf laffa siin jee. Ayyoo fi abboo kan kee gammachiisuuf laffa itti huurkisiin jee. Haadhaa fi abbaa namni qabdu, haadha abbaa lachuu ka qabdu, takkaa lama ka qabdu, ijoollee na dhageessu, na dhageessani, na waliin jirtani? Haadhaa fi abbaa keessaa takka ka qabdu, takkaa lachuu ka qabdu, haadha abbaa keessanitti tola oolaa jaa Rabbiin. Isiniif taate moo ni diddan? Isin hin taatu? Hin jaalattani? Haadha abbaan jabeeffattani? Ee, ka jaartii qabu, kan mana qabullee, ka haadhaa fi abbaa qabdan, haadhaa fi abbaa keessan achi dhiiftanii jaartii teessan biraan gorina. Jaartii jabeessitee haadha abbaa kan keenya laaffisin. Jaartii danteetii laga dheeytee kan ayyoo teetiifuu laga dheeyne yaa'oo. Jaartii teetii qoraan cabsitee kan ayyoo teetii qoraan hin cabsin. Meeqaantamii meeqa ka gaafa dura ayyoo isaatii qoraan hin cabsin, kan jaartii isaatiif ishiijee jaartii qoraan cabse. Ka ayyoo isaatii takkaa jirkaana bishaanii waraabee manatti hin galchin, halkan akkana mungarratti hogu qamee mirqaane ka'ee qonyee irra kaayyatee nama dhokachaa jaartiif laga dhaqanaa jaanjee yaa'oo. Nama dhokachaa ka jaartii isaatiin laga dhaqu meeqaantamii meeqa. Jaartii teetillee ergamiif homaan qabu. Kaddami jaartiillee homaan qabu, gargaarradhu, garuu immoo waan haadha abbaaf hin godhin. Isii gootee haadha abbaa kan kee lafatti hin dhiisin jechuudha. Haadha abbaa kan kee lafatti hin laalin, qallaalitti hin laalin. Jaartii tantee huccuu bareedduu bittee fi ummaa tantee huccuu fokkottutti osoo deemtuutti hin dhiisin. Jaartii tantee waan mataarra naqattu waan meeqa bittee osoo mana keessa jirtuu ja'aayyoo tantee ka waa takka mana keessa abbaan keetii somaan qabde yaa'oo. Qullaa dhiiftee dalagaan qaban manguddoon tuni mana ta'anii ati dalagattee gugaltu. Waan hurkitee guyyaa gimbanyummaa daleeydee naggada daleeydee galtu san irraa haadha abbaa keetii qoodi. Baatitti illee taatu qoodiif. Hojjetaa mootummaa illee taatu baatitti mindaa godhiif. Naggaadee taatus daran jabeessi. Akka aayyootan akka jaartii jabeessu sun caalaa haadha abbaa jabeessi. Meeqaantamii meeqa ka jaartii isaa halkan tara meeqa ka dhungatu. Yaa maarroo tiyya ah maa siin jaaladha ka jiru. Ee wallaahi ee miskiina wallaahi jaa sheekni Sheekh Amiin Ibro. Meeqaantam jaartii isaa kan akkasi dhunguurraa buqisu. Aayyoo isaa takkaa dhungatee hin beekne yaa wal. Aayyoon ni shororkooyti kan jiru. Aayyoon itti urgooytu. Qaallitti basaasaan tutti urgaa obbo ee wallaahi ee miskiina wallaahi. Qaallittii akkasi jabeessitee aayyoo tantee laaffisiniin siin jee jabeessi akkuma taan jaartiis jabeessi immoo jaartii laaffisaan jedhe akkuma isii jaalattu caalaa aayyoo tantee irra caalaa jaaladhu maaliif nabii jee haadhaa fi abbaan awsatu abwaabil janna aayyoon teetii fi abbaan kee Walakkaa hulaa jannataati jechuun bar danqaraa jechuudha. Danqaraa hulaa jannataati haadhaa fi abbaan keeti. Isaan lamaan tuttuyxee hulaaf itti hin danqarinii. Isaan lamaan tuttuyxee aarsitee dallansiiftee itti hin danqarin. Isaan gammachiifnaan danqaraan sirraa baname yaa. Haadha abbaa keessan akkana jabeessa. Qadrii godhaaf. Ijoolleen zamana kanaa ijoolleen ammaa afaan haadha abbaa quban qabdu. Haadha abbaa quban qabdu. Qaalii haadha abbaan gootu. Dirqi baajaaj bichisiisan. Baajaaj naa bittu malee mucaan warraa boluu ni qabaa jee ganda keessa jaarsa ceceessisee maallaqa hin qabne abbaa fuusisee bagidditti itti tumsanii haatinii fi mucaanii fi haatitti tumsanii abbaa ala baasanii bichisiisan. Deebi'ee baajaaj san dalageenii walirra kaayee abbaa isaa bira galchee maallaqa abbaan gammachiisu. Aluma fixa duuba. Qamaatuma isaatitti, ijoolluma biratti shamarran qamaasisu. Dhiigni isaatu hin dalagu gaa yoo dhalaan baajaaj tana seente malee. Dhiigni isaa sokeen isaa dhalaa wajji dalaga. Mallattoolee wahii irratti maxxanfata. Baajaaj tanarra mallattoolee wahii gariin irra kaayyata. Mallattoolee baalagummaa, mallattoolee sagaggaalummaa bal'isu. Dhiiraa dhalaa afaan keessa wal dhungatu fa'aa achirra maxxanfachuu. Dhiiraa dhalaa akkana wal qaqqabatu fa'aa achirratti maxxanfachuu, mallattoolee fofokkottuu kanaa maxxanfachuu illee hin barbaachisu. Laa ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah fa'aa maa maxxanfanne. Hasbunallah wa ni'mal wakiil fa'aa maa maxxanfanne. Bismillaahi irrahmaan irrahiim jechuu fa'aa maa maxxanfanne waan babbareedduu. Ee baajaaj tana yogguu laalle nuti ni beekna keessasii. Garii quba akkas gootee kee irra teessi. Garii akkas jettee kun waan akkas jaata akka irra kaayyate. Ee wallaahi. Ni beekna nuti waan nama maalummaa isaa nuu galte. Abbaa baay'aa isanii waan akkas jee taa'u sun of irratti agarree fuuldura maxxansaa shufeerri baajaa kanaa maal akka ta'e ammasuma beeknaa beeka. Baajaaj isaa as mobaayila isaa as fuutee gubbaarra yoo laalte waanuma mataa guduruu takkaa fi kanuma keessaa qaba. Mallattoo isaa maal ta'uu isaa namni kun maal akka ta'e akkasuma beekna. Waan gaarii, ilaalcha gaarii, mallattoo gaarii garsiisi malee fireechaa diimaan garsiisin gaaboo fireechaa ibiddaa. Fireechaa ibiddaan baasin jechuudha. Fireechaa nagayaa agarsiisaa deem, mallattoo nagayaa agarsiisaa deem, amantii hordofaa deem, shari'aa hordofaa deem. Dhiirtinii fi dhalaan kophaa waliin bahuun haaraam. Dhiirtinii fi dhalaan harka wal fuudhuun haaraam. Dhiiraa fi dhalaan waliin ciqilfattanii teessanii wajjin qamaatanii waliin bashannanuun haaraam. Sagaggaalummaan haaraam. Waan sagaggaalummaan nama geessurraa is fagaachuun barbaachisaadha. Ijoollee teenya, dargaggeessa keenya, umrii teessan waan maletti hin fixina. Nama torba warra Rabbiin jaalatu keessaa tokko shaabun nasha'a fi ibaadati Rabbii azza wa jal. Dardara ibaadaa Rabbii keessa jabaatu. Dardara dardarummaa isaa keessa Rabbi sodaate. Dardara dardarummaa isaa keessatti naamusa eeggate. Warra guyyaa qiyaamaa Rabbiin gaaddisa Yesuus sun taha jibu. San Rabbi si haa godhu. Aamiin jaa. San Rabbi isin haa godhu. Shabaaba keenya shabaaba diin Rabbi isin haa godhu. Aamiin jii qajeellatti. Banni isaa harka yaa aamiin. Shabaaba diin Rabbi isin haa godhu. Shabaaba duniyaas wali qabatu Rabbi isin haa godhu.